Guyyaa har'aa jechuun Oogustii 7 2026 ji'a 8ffaa oolmaa gabaa gurraachaa Bilaak Maarkeetii akkasuma baankii daldala Itoophiyaa Nigdi baankii meeqaan sharafaa oole kan jedhu isiniif qabadhee dhufeen jira. Akkam jirtu hordoftoota yuutuubii kiyyaa lafa jirtanitti nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkasuma hordoftoota amantaa biraa shamaa harka fuunee isiniin jedheen jira. Baga nagaan dhuftanii mana kanaaf haaraa warri taatan maatiin haftaa subscribe gochuudhaani akkasuma oolmaa gabaa gurraacha guyyaa guyyaadhaan meeqaan akka oole argachuudhaaf mana kanaaf subscribe godhaa maatiin haftaa isiniin jedha. Guyyaa har'aa oolmaan sharafa meeqaan sharafamaa oole kan jedhu isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Oogustii 7 jijjiirraan maallaqaa maalirra jira baankii daldala Itoophiyaa akkasuma karaa Bilaak Maarkeetii jechuudha. Itiyoo Bilaak Maarkeetii irraa meeqaan sharafaa oole kan jedhu viidiyoo kana keessatti argattu. Hamma dhumaatti ilaala akkasuma laayik gochuun dagatinaa hiriyoota keessaniif sheer godhaa akkasuma maatiin haftaa isiniin jechuun jaalladha. Guyyaa har'aa kanneen biyyoota garaagaraa kanneen akka USA dollar, Euro, Swiss franc, Canada dollar, Australia dollar, China yuan, British pound, Swedish krona, Kuwait dinar, Dubai dirham, Saudi riyal biyyoota garaagaraa isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Yaada qabdan akkasuma biyyoota barbaadan komentii irratti naaf barreessaa jechuudha. Jalqaba irratti kan argannu USA dollaridha. USA dollariin tokko gabaa gurraacha irraan 181.46 baankii irraan 161.70 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko gabaa gurraacha irraan 209.46 baankii irraan 186.45 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko gabaa gurraacha irraan 224.26 baankii irraan 199.62 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolarii tokko gabaa gurraacha irraan 129.60 baankii irraan 113.35 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolarii tokko gabaa gurraacha irraan 127.88 baankii irraan 113.81 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Chaayinaa yuwaanidha. Chaayinaa yuwaan tokko gabaa gurraacha irraan 26.92 baankii irraan 23.95 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu British poundidha. British poundiin tokko gabaa gurraacha irraan 244.14 baankii irraan 217.33 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Swedish krona. Swedish kroniin tokko gabaa gurraacha irraan 19.13 baankii daldala Itoophiyaa irraan 17.2 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Kuwait dinaara. Kuwait dinaarri tokko gabaa gurraacha irraan 588.9 baankii irraan 523.35 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko gabaa gurraacha irraan 49.42 baankii irraan 44.3 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Saudi riyaalidha. Saudi riyaali tokko gabaa gurraacha irraan 48.40 baankii irraan 48.8 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Omaanii. Omaan riyaalii tokko gabaa gurraacha irraan 472.56 baankii irraan 420.50 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Joordaanii. Joordaan diinaarri tokko gabaa gurraacha irraan 256.28 baankii irraan 228.9 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Bahaaranii. Bahaaraan diinaarri tokko gabaa gurraacha irraan 481.20 baankii irraan 428.8 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Turkish riilaadha. Turkish riilaan tokko gabaa gurraacha irraan 3.80 baankii irraan 3.38 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Egyptian pound. Egyptian poundiin tokko gabaa gurraacha irraan 3.65 baankii irraan 3.24 oolee jira. Kan itti aanu Yamanii. Yamanii riyaalii tokko 0.76 oolee jira jechuudha. Baankii irraan 0.68 Israa'el shekliin tokko gabaa gurraacha irraan 60.41 baankii irraan 53.85 oolee jira jechuudha. Kan itti aanu Indiyaa ruuppiidha. Indiyaa ruuppiin tokko gabaa gurraacha irraan
tokko tuqaa 90 baankii irraan tokko tuqaa 70 olee jira jechuudha. Oolmaan gabaa gurraachaa guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufee akkasuma baankii daldala Itoophiyaa yookaan Nigdi baankii irraan meeqaan sharafaa oolee kan jedhu isiniif qabadhee dhufee kana fakkaata jechuudha. Yaada qabdan komentii irratti naaf barreessaa. Akkasuma warri maatii naaf hin taane maatii naaf ta'aa isiniin jechuun jaalladha. Akkasuma laayik godhaa. Viidiyoo biraadhaan ammoo walitti deebinutti nagaatti.